Har'a wantan si barbaadeef kanaan duras hojjetaa dhiiraatis naaf iddeetta, kan dubartoota mana keessa hojjetanus naaf iddeetta. Jarri kun garuu baay'ee ciccimoota. Kanaaf baay'eedhaan si galateeffadha. Amma immoo wantan amma si barbaadeef maasii bahee yeroon gara manaa kana deemu, yeroon immoo achi as deebi'u, kashlabbootiin kun na ildiimuu jalqabdeetti. Kanaafuu kan akka bodyguardii cimaa isaa. Bodyguardii. Bodyguardii kan amma kushii maan kushii turkii bushii kan jedhan kana, amma ijoolleen tokko tokko wuxxifattu jettu. Kaaraatee kana. Eeyyee, maqaa isaatuun harkaa badeetti. Kan akkasii kana faa otuu na argite jette qorichi jaraa kana. Amma ammaatti an maamilli koo hedduu jiru. Maamila koo sanaa fi waan gaarii, waan namichi itti gammadu malee an akka warra amma qarshii duwwaa barbaade waan hin taane fidee namatti hin kennu. Kanaaf isinii waa tokko rakkoon hin jiru. Amma ganda keenya keessatti kan beekamaa kan muka yaabdu tokkodha, kan akka muka yaabu tokko. Wobii kan qabana ta'an. Isaan rakkin hin jiru, muka yaabu isiniin jedheef isin niisaati waan amma akka xinnoo ishii ijaan sin laalteedha kan fuudhee. Kanan barbaade. Isa isinii fidan. Haa ta'u gaa. Bodyguardiin immoo kana booda isin barbaachisa. Maal Hin ta'uu hojjettu, beekeeti? hin bashannantu, bodyguardii tokko isin barbaachisaadha. Kanumaan dura kophaa deemuun balleessitan kanaan dura. Egaa qabeenyaan furdaa taanee yeroo kophaa deemnu immoo haphii ta'uun kun hin barbaachisu meegaa jedhe. Nama meeqaan meeqaan gidduudhuma kana, nama meeqaan meeqaan qacare? Kanuma akka kootii barbaadu kana. Kanuma akka keessanii. Bodyguardii kana. Bodyguardii kana natu har'a isinii fida. Haa ta'u. Har'a galgala. Jedhe. Dhugaa Rabbi. Waan gaarii naaf fidi kottu gadaraa. Kanaaf boossanii. Tole. Jedhaa. Jedhe gaa. Nagaa. Tole. Kana egaa ishii sana isin hin dhaabbatinaa gaa. Homtuu rakkinni hin jiru. Homtuu. Ati waan gaarii naaf hinnaani waan gaarii argattee galte. Anaa manaa isatti. Haa ta'u. Isatti naa manaa. Haa ta'u. Seenaa. Akkam oolte? Akkam jirtu? Fayyaatu? Jirtaa? Akkam? Fayyaa jirtu? Attam. Akkam? Sasana isinii argeera. Iddee? Ta'i. Seensisuu? Kottu bara. Ta'i. Dubbisi. Isaanii barbara. Egaa kanan jedhe sana isa kana. Cimtuu. Kana naaf hiddu. Cimaan. Baay'ee. Baay'ee. Anji cimaa. Fiilmii Chaayinaa, kan Kooriyaa, kan maali, wanti inni hin ilaalin hin jiru isiniin jedhe. Kuni laa gurbattiin kun kaaraatee Chaayinaa, kaaraatee Kooriyaa kan kamiyyuu ilaaltee fixxeetti. Ilaaltee fixxeetti, ganda keessatti maqaan ishee eenyu beektu? Jeetiin hin jedhu. Ganda keessatti. Jeetlii. Fiilmii hunda ilaalti. Fiilmii ishiin fiilmii kaaraatee ishiin hin ilaalle hin jiru. Achi biyya Chaayinaa dhaqee faa dhufe. Lakkisaa fiilmii jalaa ilaala. Wajjiniin ilaalaa baate. Ilaalaa beek, fiilmii ilaaluutti beekamaadha. Fiilmii ilaaluutti? Kun waa tokko namni akka jettee ija keessa si ilaallaa xaraf jettee ijarra buute jechaadha. Kana ishii kun. Kanaaf kanatu ana eega. Kanatu na eegaa? Bodyguardii jechuun kana. Jeetilii jedhuun hin ganda keessatti. Jeetilii jedhuun. Jeetilii. Kai, mee kottu gurbaa. Kana kun eegaa kan ofiiyyuu kan ofin eegne kun. Akkam? Maal jedha kun? Mee kanatu na eegan jedhe. Kana kun jedhe. Kun eegan jedhe. Maal taatasi? Bodyguardii jechuun kana isin jedhe. Kana bodyguardii. Kan hin beektani keessa siisinii qalloo keessi migiraatii ennaa isinii jalmaanii na namanne isin. Natti taphattaa jedhe. Natti qoostaa. Hojiin kee jalqabaa gaariidha jennaan dhumarratti immoo natti taphattaa isin jedheen. Yoo naaf iddee jette waan cimaa, waan gaarii naaf. Rakkina hin qabu. Amma isiniin fidan. Bori isa bori isiniin fidan. Bor ganama. Mee ilaalla. Bor ganama. Ilaalla. Bor ganama ala biiroo kan tanu jedhaa gaa. Ala Nagaatti. natu isiniin fida. Nagaatti ilma koo, dhiifama. Deemi. Nagaatti. Calluma jedhii baradhu ati. Dhageesse? Fayyaa ooltanii? Akkam oolte? Akkam jirtu? Fayyaa keetii? Har'a milkaa'eet mannuure. Kan kaleessaa sana guutee fideera. Waa akkuma isa akkasa kaleessaa sana immoo kan ta'an. Jechuun egaa omaan jiru mi'a isa sana naa ilaala. Sammaa kan ilaalaa isin biyya ala jira osoo bira seenu. Fiddee dhuftee? Fideen dhufe. Tole jedhiin kaa. Tole. Ol seeni gad. Isa wal baranii. Egaa kanan siniin jedhe kan sinii ta'u isa kana laa, kan akka barbaaddanitti kan fiibee jennaan kashalabbeen tokko tokko simbiraa tamsaatee baqatti. Ija isaatii ilaaluu waan dhala akkanitti ilgiimee ilaalu tokko tokkoon si lafarraa dhabamte akka tisiisa. Akka kana hojiin koo gaaraa gartanii seenaan isaa immoo gabaabaatti yoon isinitti hime, hanqaaquu buuphaa 12 fi daabboo 12 nyaata. Ciree ganama. Guyyaa immoo hoolaa, luka hoolaa lamaa fi buddeena shan. Guutuun qabu. Luka hoolaa lamaa qabdi. Luka hoolaa lama, buddeena shan. Galgala immoo ala sin achi teessanii bashannantanii oskii keessa maal keessa nu galu biraa saaxinii tokko duwwaa jala keessu. Saaxinii tokko. Saaxinii tokko duwwaa jala keessu, kochee immoo kochee lama irratti bittuu fi waadii tokko sitti dabaltan ofiis rakkinaan qabu. Kana jechaadha. Kochee lama. Waadii tokko. Haa ta'u, nama isinitti hin fakkaatin, cima akkamii seetan, biyya Chaayinaatti waggaa 7 barate. Waggaa 7. Waggaa 7. Guyyaa tokko, guyyaa 7, guyyaa 7 immoo naamusa barate. Dhiisaa isiniin jedhe, sukkuumuudha malee dha'uu miti. Amma kanaan duraa, amma kanaan duratti namni lama harkatti badeera. Nama lamatu harkatti bade. Hin galaafatee. Immoo dhoksaadhumaan jirama malee. Amma qeengadda kana immoo abbaan kanaan dura biraa hojjetaa ture. So qexeree wajjin gaarditee hojjetaa ture biraa wal dhabanii birrii 500 irratti, namichis waan abaaramaa ta'e malee birrii 500 miti, 5000 yoo kenneen maal qaba? 500 irratti wal lolanii sukkuumee ila akkas godhee daakuu godhee lafa kaa'ee. Isa qaxare kan. Isa hojjetaa jiru daakuu godhee lafa kaa'ee, namicha immoo hospitaala ciisee jira. Namtichi isa qaxare. Birrii 500 irratti wal lolanii. Maalirratti naan jette? Birrii 500 irratti wal lolanii sukkuumee. Mindaan isaa meeqa? 3500 ji'atti. Nyaanni isin bira jecha, nyaanni ishiin silaa. Manaa nyaata. Ishiin sila isiniin jedhe. Manumaa nyaata. Qopheessa. Ishiin sila isiniin jedhe 3500. Rakasaa tola. Tola isiniin jedhe. Akka hojjettu. Gurrii nagaa. Ilaalee. Sittan himaanuu akka hojjettu. Birrii meeqaan dhowwate namichi? Birrii 500 dhowwateeti. Rakkoota isaa afaan keessa wal ba'anii. Birrii 3000 kenneefi birrii 500 qoyi boodasii kenna irratti laa. Laa, akkasuma laa, akkuma waraqataa wayii akkuma kana baroo sukkuumee lafa. Akka hojjettu siifan bilbila galgala. Galgala siifan bilbila. Galgala siifan bilbila, anuu yeroo sana fiddee dhuftaati. Isamu. Namni tokko si naa bilbileetu. Tol. Si kana. Shaayii, akkuma shaayii wayii xineetii gottee naa qopheessi. Wayii jettanii naa bilbiltuu? Siifan bilbilan. Amma ittiin qophoofne immoo. Ittan qophaa'ee taane anuu sittan himu. Tole egaa. Suuta jedheeti. Ay, nama seetanii akka goonaanii akka jennaan akkoo kubtiin namni. Ingaa meeroodha. Ingaa anuu sittan himu. Siifan bilbilaanu. Egaa bilbilaa gaa hin bahin. Egaa bilbilaa, namni kun isin hin bahin. Nagaatti. Nagaatti. Mees deebi. Mees deebi. Mees deebi. Maali? Naguma. Si anuu siifan bilbil. Eh? Siifan bilbil. Siifan bilbil. Nagaatti. Nagaatti gaa. Nagaatti.